gaafa dhumee ati nama gaafa nama gaafa. Maatii jira natti. Abrii keessa. Aboo Mahamad gabsi Mahamad. Gataa nama gataa ibsaa fi yaaqab doosii dhumee ati maatii argachuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna akkuma argitan hayti ka naannoftee tuma dhufti. Maal mucaan kana argu mucaan si fuudhee deeme kana miti. Kan mucaa sii baase. Duubo. Kana mucaa sii baase moo? Kana hidhee warri haadha mubaarakuu namni baasee isa. Inni haadha mubaarakii bakka isin jirtu jijjiiree bakka. Isa kan manatti hidhee mana jala mana cabsanii baasanis. Mee akka ibsa waan naan galii ni jira sirra. Isin akkasitti Mahamad yaaqni. Gataa harkaa mucaa gataa. Kaasi dura. Mucaan rakkoo qabu mana yaalaa geessina. Ekkoo kaasi dura mee. Eenyu mukaan isaa? Beeku yoon. Abde. Abde. Harkaan gataa eegaatirra. Abde. Mucaan daddarbanii nama natti fiteeti. Aboo tiisi. Baadhee fitee barannee dhukkubsataa dheedhee. Haras daddarbin gaa. Kanaaf hin daddarbin suutaa jedhu dhukkubsataa lama doonoo akka gaggabee kutee akkam goon. Barane maali dha'u jira. Kanaaf ambar waan si gaafa afachoo waan si gaafa dhaayyuu isaan aariin mee uftas gabbeesse. Mana kee jira rabbi haqateetti oofee mana fite wayii rabbi isaa jira sitti butti jira mitu mucaa kanaan sin jedhe kana mana jala mana cabsanii baasan isa mucaa ati mucaa kana ni hiite asitti kana himte sanii mee eewa asii hiitee jennaan cabsanii seenanii baasantu isa kana gaa'ee ani bar isaa gaggabee mana itti gadhiisa taphachiisin bira dhaqee taphachiisin bira yoo dhaqu ulaan alarraa kaatee keessa banaa jirti itti ol seennan mucaan kalaafe kan an taphachiisin dhaqe malee ani san beeku dhugaa waan raafee mucaa wayita an taphachiisin dha'ee lafaan isa dha'u kun feentii ta'ee ciisitti ol butte qaaf godhee sadiidhee kana fuudhee egaa du'aa biraan deemu qabadhee sittiin dhufe maal ta'e isattu mu jira moo isattu mu jira yeroo hin dhabu isa hidhee bira taa'u jira mucaan laafa na bira maa baasee maatu malee maal beeka maal feetaa malte gartee buljedhi gartee mana simitti obboleesso Aposa jara rawalte bultu gadari fadma tukin me ata uri siga rapuri matane argeni bos arga kuno arga re to taki wallahi ladin hayto agar kitani me to taki kuno rabbi no fetu malati bidashi amma sabe bishawi me amach sani me timit kwaso sisi age bishana anu gura wa galani amma no batte Okay ya kana no batte bishaan fidiiti hin gaafanna bakka haqamaatii keetti robbuu sii baas ayidee guurra bakka isiin jirtu. Kiyyaa kana nan jedha ammallee ganaa nama wajji nyaatee nama beeku. Bishaan fidi ni qoranna. Wanti himachis nama si miidhe bar obaasii nyaachisi jedhame rabbuyyuu ishoo nama miidhu as kenna. Obaasi mee. Dhugime. Obaasi. Infeesifta mucaa kana noorkatti. Mee maaltu sigaasise mee maalin si godhe si mucaa kanaanu dhukkuba gaggabaadha harkaan daddarbi nagaa akkasi mee maal godheesi mee maaluma si godhe nagaa ibsa mucaan gaggabaadha laafaadha mucaa du'aa fideanii haa wayyaa obsi gar gaggabaa ta'uu beeki barfiis gaan daddarbi nimeen gaafanna wayyaa inse si maamadhaa jira moo maal bar akkana yoo gootu humna qaba nan fakkaanne yoo malee mee akkam taate maal akkana si godhe eenyuma kan isaa abdeedha walii galtanii naa jaayidha guyyaa tokko yoo yaadatte ibsa bu'aatumaa jirta yeroo isin tumtee waan beeksisa argatte ishee taa'ammalee taragaagga beeksisa bakkee barbaadde ni beeka argitee Muhammad argitee Muhammad entu kan gaataa argitee Muhammad ta'uu hin naaso argitee Muhammad naaso suuta gaafanna jina sun beeyte bar irra deddeebitee akka harreen atumaan dhoobu argitee waan naaso ijoollee ta'e aboo siin dha'e baran amma kabajaan si gaafadde kabajaan si gaafadde beebe ho'iise ana gaafataa dhiisime abde abo mucha na en orde me gataiga duuba me akkamitti zanaa dhiyaasame sossomne gaafannu sibsa maaltaate akka aariin si godhin ta'inga abo mucha enu ga abde nama si nagarsiisellee nan beeka abde me maaluma si godhe nagarti maal si godhe maal si balleessi silaafaadha mucaan akkanaanuyyuu suuta sossomne gaafanna wayyaa'u maal deetti argite kana nadhaya arguute isa argaa maamatti kana amma ijoolleen teessee arga jirti narraa dhoorki narraa dhoorku ijoolleen teessee arga jirti maaliif jedhu ni beeku mee mo'isi gaafa dhabde dhiismee abdii ana waliin argite mi abdii argite mi jechaa ana beeyta abdii ana beeyte maal si dhahamte ana beeyta abdii
Bangke rumah motetti. Abde. Lah akasi abos ki mama nasi me ya wani singalu mani si kode nakan teme ni mana masih kode mal si kode me Memang jangan ke mana ada jual nabi itu. Jolle ni behita sasi jo. asih tisigora wallahi asih tisigora ilmu dia wata kanade Umar ma tu nama na isuma. Isuma kati imna impusi fina kata. Habibi abde. Di rumah nak. Abde Timi rakko jiru hunda bakka jolle jiru tulle. Tamam. ini kamu ni Ibsa. abo akan nada tamu abdi nada Ati tamu jolle tim barbadu. dua jolle dia akan nada tamu Bar jolle guutuun maatiin guutuun ala si jira tooftaadhaan sossomne harka keenya jira hin barara eessa qat goone hiine sossomne kafuun obsina siin jira suusa kamin na jetan si amma mucaa kana dirgim gootee yoo si illi bunoor kaa ta'e ilmaan ta'e yoo isa argitare hayya inni lip ta'e sossomne nu harka jira ilmaan ta'e akka nu harka jirtutti beektu akkamitti nu harka jirtu jedhi na gaafa kam godhe oodhu kana darbe achi muka jedhe ilmaan ta'e akkamitti nu harka galte jedhi na gaafa mucaa nu harka jiraami yoo ifi nu harka ba'u jira abbo nutti haa himu wanni isa miinu tokko hin jiru wanni dantaa isarraa qabnu takka hin jiru nuti maatii barbaanna joolleete barbaadda malee isarraa dantaa qabda joolleete arganna maal irraa goota nama kamiiyyuu Dapo ang kasi me maaluma si kode nagan tebo rabbi keti kedi me maal kakanii isaa itti deebi'ee abbo ilmaan dia sirti bo Zimi demo kelade di Si, rumah mati dia aja. kita barat. ati ijoollee bakka jirtu nutti dhiisi atema dhiisina si jedhe ijoollee bakka jiru nutti haa himu na dhageeffadhu na gaafata na obsi hin aarin gaa akka aariin ta'e kii jettan chaara bar ifa dalagaa diina sii fi inni walii garaa walitti fayyaa isin qabu sira maal siin jedhe harka jirti jedha harka kiyya jirta atuwi sin jettan chaara bar Nejeki waan barbaadana sii godhaati ijoollee bakka jirtu nutti himu shi maal feeta ijoollee bakka jirtu nutti himu maal feeta abdi maal feeta ol jedhime maal feeta boo dubbatu maal feeta ibsa gattaa egaameen misuuta gaafannaa maal ta'a ol jedhime ol jedhi taa'e naman ol jedhi jiraachuu feetaa ati sila jiraachuu feetaa mi nuti akka itti jiraattu feena jedhu faayidaa keetiif siifuyyuu si kiyya gaba jaaratu mee maal feeta nuti Ta'i maal feete? waan feete waan feete ol jedhime lakki wanni si godhan hedduu jiraati ansi as fidu kanaayyuu kan harkaa bahee jedhe ibsa maal irra dhimmi si walitti qabdan beeyta maal si kode yaako maal si kode eenyu namni ati siidheessituma sun Namni lafaa ka'ee yeroo ati yaaddeef simiidhuu barbaadaa meera. Antaraan dhugaa godhee kenni irratti yaadu. Inni akka malee asitti dhufeetiin lafaa ka'ee jecha namaati. Namiinaan ani immoo dhugaa godhee. keef jecha namaatiin osoo si arganu bar ragaa qaba bara namni tokko ta'i jiru ishii ayyee balli amma maal feeta manarraati Uummata akkasirraa hin eenyu asirraa gadhuumee akka nama gaafata maatii kee jiranitti Abrii keessa jiru. aboo mamad gabsitu mamad gattaa nama gattaa ibsaa fayyaan qabdu mee maatii argachuun feetu ati afrikaas jiranan jedha la obs abbo atilee nun tafaatiniiti norfatti duuf deemta himi bakka mucayyoon jiru ol jedhii taa'e Jeesu zaru. ol jedhii taa'e iyyuu ol Jeesu ilmaan taa'e ol jedhii taa'e yalla nutti himam yalla dafii nutti himi bakka ijoolleen jirtu Ati narraan qabin na ajjeesu inni akkasii. Zaid tubbad dhugaa bakka ijoolleen jirtu amma nuti jeesullee dhimma sirraa hin qabnu jedhe ibsallee sin ajjeesu wanni inni sirraa argatu tokko hin Yoo jiru ajjeesne ilmaan ta'e argattan. la akkasi sama akkasii maaluma ilmaallee akkasitti Ajjeesi argachuu ilmaan ta'e argadhu. ati ilmaan bakka jirtu beeyta amma inni mta bakka ilmaan bakka jirtu beeyta Ini ilmaan bakka jirtu beeyta hadhoo isa sii amma inni sii bar ammoo sana bishaan. mama jara dorgin obsi ibsa akka bara amma mucaa kana tumtullee waan dhufaan jiru uletu isa fayyada bara harka keenya lola kabajaan hin ta'u mee mere amma aariin irraa agaluu amma reefu bayyanatee ol jedhe wallaahi haga inni nuu himutti bakka inni haga nuu himutti namni isa gadhiisu hin jiru amma kabajaan kadhanna dirqilleen ni dhufa amma akkuma kabajaan kadhannu kana yoo nuu himuu baate haa jedhu
nama haja dura kau kamu pelayan amma kama fayyaa qabu kana nagayaan kadhanna nagayaan kokoteetii miti nagayaan maatii kan kee yoo bakka nuu hime nuti dhimma isarraa waan inni qabdu hin jiru gadhi haa deemu haa bobba'u batta haga maatiin kee galutti wanni inni ba'ullee hin jiru. Konteen afurii wanti irraa yeeshii jiru. Rakkoo qabu. Egaa namni maatiin ibsaa bira jiru hundi keessanuu waan ani isin dhaamuu barbaadu eenyus akka ta'e hin beekoni isa beeka malee namni kun isinitti qaalii na fakkaate wal beeytan isa kana bakka isin barbaadanitti illee isinii kennina garuu battala maatii nutti hin kenninitti battala maatii ibsaa manatti hin deebisinitti isallee wanni deebifnu hin jiru. Lubbuu nama sadii taakee lubbuu nama tokkootiin lubbuu nama sadii jijjiirra. Barkanaa jechuun kabajaan gaafa. Magaalaa tana girgiriitti buusna malee moo? Kabajaan gaafa. Nama misii godha malee. Kabajaan gaafachuu jira. Haa sabaatan hin jiru akkana. Barkanaafuyyuu amma kabajaadhaan obbolummaa waliin nyaanne saniin yoo laale yoo san ta'e naa himi maatii kee bakkee jiru. Wanni si godhan jiru. Wanti si godhan jiru. Dhugaa sanatti mi naa wajja obboleessa rabbi. Awwa miskiina hin barbaadu. Magaalaa bukkishii ilmaan awwan seggatti isaan asirraa dorgu jira malee guyyaan kun ammoo fiinsiimsiisa. Barsiisee jira. Ana osoo na tume dhagaatti dorgitu caala anaaf bareeda. Qubni takka sa'aan irraa qabdi qubaaf itti taphasiin gadhiisa. Ijji takka gaafa badde ija lama badde. Nageenya barbaadamoo balaa barbaada. Ati gadhiisi naa dhabu. Lakki nageenya feetu nama nageenya isin jidduu hafuu barbaada. Mee isin waan isin jedhu narra madataa jirtanii gabaa ati madadamee akka isin dhageenyetti miidhatu miidhamta waan ta'eef isin dhagee. Koo jirtu isin maal? Amma wanni isarra mareen hin jiru. Tokkoffaa ibsaa waagaa kafalaa jiru. Eenyu si miidhame? Jiraayu. Eenyu si miidhame? Inni ammaa keenya adabuu fi godhatutti waagaa kafalaa jira. Inni eenyu si cinaa jira jechuudha. Didee taana. Didee taana. Obsi maatii